Keessa qabde kanatti osoo inni jiru yoo na qabee si fannisne, yoo na qabee sirra fannise si fannisee, fincaan isin obaasan sanii miti, fincaan keessa obaasu jirtanii, an fincaan horii isin obaasne, an namnummaan qabu mataan irra bultee deemee kiyya makkorri itti godhuudhaaf. Keessaa ka fuutee farkaa qabdu sanuu sirraa hin fuudhaan. Yoo nan hiree teessan fuula keetirra sin shinne, an namnummaan qabu. Hamdii gabaabdu dubbiiti. Kophee irra dhaabbattu. Haati dhiira kaartaa irra taphachiistu. Yaa fattaaltitti, yaa wasaka. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kan muslimaatii fi kan kiristaanaa, ashama harkan fuunee isiniin jecha jira jirtu. Alhamdulillah rabbil aalamiin, nuti nagiya qabna. Sila akka ilma namaatiin nageenya naman gaafannu. Maaliif? Daawwattoota jechuun daawwattoonni keenya qaqqaaliidha. Isaaniin ka boonu jirru, isaaniin ka jiraachuu jirru, isaani ka sagalee hundanuu ta'u jiru. Kanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, jiraadhaa, umrii dheeradhaa, isiniin jaaladhaa, isiniin kabaja. Oromoo ta'uudhaaf, Oromoo irraa uumamuudhaaf, alhamdulillah rabbil aalamiin, rabbii kiyyaaf galata galchee hin fixu. Hoggaa 1000 ol rabbii kiyyaaf galata niin galcha Oromoo irraa uumamuudhaaf. Takkanaatis isiniin jaa, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Agartanii jirtan gaa, gizee hunda ol baanee numa dubbanna. Bakki dubbannu hin hafne, ni jirra. Hanqa lubbuun jirru numa dubbanna. Nama lubbuun hin jirreetitu hin dubbanne malee, ka lubbuun jiru numa dubbata. Ka'use bakki itti barbaadan qabriidha. Ka'use qabri jira. Ka'use siisan gad abbaa ilma kanaati. Abbaa bariituuti. Tamaam. Haati kophee irra taphachiistu san. Kaartaa. Hamdiyaa, yoo nuti sirraan kofalle. Hamdiyaa, yoo nuti saree sin hanqisne, amma kana keessatti namnummaan qabu amma taaniin lafa deema. Yoo nan sirraan kofalle, gubii hanqaa Tigraana gubde kana halaala teessee. Hamdiyaa, yoo nan fuula kiyya dura si fidee akka ati kopheen sirra deemte kanaa fi akka ati kaartaa irra taphatte kanatti, kaartaa miti, yoo nan kaartaa san sirratti hin shiddistee dhiirarra kopheen deemte kana, an dhiiraa miti horii sirran oofne, horii dura hidhee lafa si kaayee horiin sirra hin deemne. Hamdiyaa, namnummaan qabu. Tamaam, namnummaan qabu. Naafi faaxeen jiruun duunee bar kalaas. Jiruun duunee naafi faaxeen osoo nuti jirru intal bar gabbaanee si barbaanee bakka ati jirtu dhufnee si fannisuu si wallaale nuti. Tamaam. Nadhummaa yoo qabaatte, nadhoo ati chiiteessee dhalatu sanii miti. Siyaamutti jira bar, manni kiyya karaa beektu. Malafni kan harka jiraa koo fudhu siin jee bar. Wanni ati barbaaddu maali? Wanni irra si jiru maali? Moo ajjeesu feeta? Maa isin deebi'aa ajjeesu feeta? Na booda maa ka biraatu jiraata? Na booda isitti maa deebi'aadha ajjeechuu? Ajjeechaan si jiraannaan irraa gabaabsi kaa yeruma takkatti. Lubbuu namaatti namni guraaru. Ilma namaa dhiisi, hayiwaanattuu namni lubbuun jabaatu. Ajjeefnaan dafeetuma ajjeesan malee lubbuu ittiin guraaran. Ilma namaati kaati duniyaarra lubbuu itti guraartu. Si dhiisi, rabbii namatti hin guraaru lubbuu. Irzaayiluu hayyama kiyya alatti ru'ee keessaan fuudhu na dura, anaa dura keessaa fuudha. Maali ati? Irzaayil kami ati? Irzaayil kami ati ka ru'ee nama keessaa fuutuuf? Kami ati? Ka obbaatee galu jirtu san kami? Ka biraa jira Irzaayil? Kan nuti beeknu malee ka biraa beektaati? Katti amante kee ka shayxaanaati. Ka shayxaanaa taanaan aadi, dhumaa rakkoon qabu. Ayi, humaa takka rakkoon qabu amtiya. Laakiin itti fufi, karaa bareeda jirta. Ifa maajii na dhugii jaya naanan siifin dawaa qaba. Teenye bakka teenye dubbanne waan finu dhabneemi si gabba'u si wallaalle. Bakka ati jirtuu dhufnee si fannisnee gurra si qabnee si fudhuu si wallaalle. Kabaja kas kadhachu jirru kabajaadhaan manatti waraqaa fidi, waraqaa ta'e koo fudhu, Ibraahim baasiidha. Yoo nan hiree teessan hiraataan siin goone, an namnummaan qabu amtiya. Tamaam, sumaaniin jaarra deebi'e ammas. Kaartaa ati sirra taphatte kana yoo nuti sirratti hin taphatin, Hamdiyaa, nagarta. Xaaxxaa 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 jetti jaartiin teessanii hin xaaxxifatin jiin jetteen. Eessan naan jaa hiitee harkaa qabda. Nadhummaa yoo qabaatte bilbila isaa bantee isa harka keessee hidhaa maarraan hiine akka inni isin godhu. Dhiiraas deddeemtuun dhiira jettee qumaamaa guddaafaa horii san gartee. Horii horii uumaa yaan dhiira dhiira cafeetu wasaka, dhiirti dhiira hidhaa irra cafeetu dhiiraa san. Dhiira wasakoota fattaalota, dhiirti dhiira hidhatti hin cafeetu, dhiira akka ifii irraa hiikaniiti dhiirummaa ta'e ofitti amante cafaqan malee. Ummata jasbaa horii uumaa yaanne dayyuusa hunda dhiira hidhaa irra cafaqan. Hiikaamee irraa hidhaarraa akka inni isin godhu ni gartanii. Hidhaa keessan hidhaa nama cafeexanii. Warra eessaati isin? Eessa bartan eessaa dhuftan isin? Uummata hidhee nama cafaqu kolbee dhalatu isin nama. Nama isin. Haywaanni nu isinirra yaada. Yeroo ammaan tanaa haywaana gartee horii fi bineensonni nuu ni yaada. Akka keessanii kanaa miti. Zabanni hidhanii wal fannisanii wal cafaqan. Kutee jira hafee jira. Hin beektan gaa. Hin beektu jetteen dhamaatuu jaartii akka ta'e dhamaatu akka ta'eetii san jetteen. Dhamaatuun si takka ta'e tana 15f hin du'aa qaban dhamaatu akka ta'eetii tana. An dhamaatuu miti. Ni jirra naaf obboleettiinis yoo nuti sirraan daleeyne nadhummaa ta'e sanan diyaa. Irra deebi'een hoggaa haxamte hin jee nadhummaa qabaannaan koo fudhuudha bitaa qaate manni kiyya kaka keessaa baate karaa si garsiisaa dhufe. Harka qabee ilaa manaa si fidaa dhufeen. Harka qabeen fidee mana kiyya karaa si garsiisaan. Dhiirummaan jaamtu nadhummaan jaamtu. Dhiira akka ifii ciibsanii irra kaartaa taphachuu kopheen dhiira gubbaa dhaabbachuu dhiirummaa fi nadhummaan jaamtu san. Tamaam. Fannisanii nama cafaqanii dhiirummaan jaamtu san rijaalan jaamtu. Arra ka cafaqamee fi ka kopheen isin dhaabbatan san gartee sanii rijaala sanii dhiira. Maaliif hidhaa inni ciisee isinii cafaqamsan gartee silaa du'e akka isin hiitanii cafeexan san hin du'e. Waan hin du'iniif waan rabbiin cinaa dhaabbateef huu rijaal. Allah ma'a. Rabbii wajjin jira. Rabbii waa ilma namaati. Yaa wasakha, yaa cubbu, yaa ummata hori, ummata meeshaa, ummata hidhee nama cafaqu. Ummata osoo namni lubbuun jiru osoo ruuyan keessaan baane osoo nama waaddanne osoo ibiddira naman keenya jiraa nama nyaatu sani isin. Haywaana haywaana yoo jenna haywaanni isini haywaana biraa kan barbaaddan. Yoo isiin osoo diddaniin ussisiisaa jettee eda guutuu imeela kiyyarra bulte. Sa'aatii meeqa irraa qabdee ilaa hanqa sa'aatii meeqa? Mokorri na seenaa bulte imeela na teettee yaalii godhaa bulteeti. Ayi kiyya yaalii godhuu dhiisi. Arra kana yoo firaa Ameerikaa qabaachuu miti bakka masaraa mootummaa keessaa yoo firaa yoo qabaattu taate waan takka imeela kiyyan gootu. Kana goote taanaan iftuun asiin dhufte ammas. Fuula miidiyaatiif haariyaa miti. Iftuun Oromoo haariyaa miti. Tamaam Oromoon qabaan Oromoon hin boonu Oromoon miliyoona kumaatamaan hin boonu Oromoodhaan hin boonu. Wayin takka ta'e ta'e Oromoo biraa bara galataan qaba. Takkaa ol ba'ee Oromoo tuqee hin beeku takkaa ol ba'ee ilmaa Oromoo gafee hin beeku. Guyyaa takka kan hin jaarsa kiyya. Aaraan namatti yaamee itti gafe malee sanuu gafuun tiyyaa dhiifama gaafadheetiin jira. Hayi jaarsa kiyya. Laakiin naaf inni yoo wal lolle akka feene ol goonee wal haarfanna. Haarfadheetiin jira. Tamaam daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Hedduun odeeffannoo fayyadamtoon viidiyoo isiin ammaas amma irra keesse eda iimeela kiyya irra gubaa ol baatee xaaxxaa jetti intalti sanii jettee nama meeqa kadhachaa bulte imeela mokkorriin isiin ittiin mokkorte halkan guutuun odolaraa bulte dhimmummaan ati qabdu maali? Dhimmummaan ati narraa qabdu fi kaati narraa feetu maali? Yoo gurbaa fudhatte afaan itti qabdu wallaalte gadhiiste si garagale Dulloonni gaa dulloonni heeruma Ameerikaa ta'anii kan shabaaba Oromoo lafarraa fixu jiran. Ameerika baafannaa maali jedhanii bultii namaa diiganii xiqqeenya meeqa cabsanii karatti meeqaan tam hambisanii waan takka yaadda yaa horii silaa uummata sammuu yaadu taate gaaddaatti keessanii barbaaddan malee shabaaba lubbutti hin dhiibattan. An intal yoo mana kiyya mana kiyya taatiin xaaxxaa jechuun jira mana namaa taa'ee barandaa namaa galee xaaxxaatiin jiru keetitti. Akka keetiitti mana namaatti Ibraahim fannistee xaaxxaa jechuutti hin jiru ati xaaxxaa jechuun jira malee iftuun adabaa fi ihtiraamaani guyyaa tokko osoo shaara gabbaatee viidiyoo siin marii mana kiyya taa'u jira. Eenyuuf hin taa'u jira siif hin taa'u jira. Ni dhufti jee saa 24 mana kiyya keessaa gabbaan jiru. Hojii hundatti dhabee siin eegu jira. Nadhummaa qabaannaan mana kiyya kanatti dhufuudha malee ati tachi teessee xaaxxaa jettu. Nadhummaa qabaannaan siin nadhoo siin janii dhiirati deemtuun guddaafaa fi qumaamaa saniis gartee waliin qabadhu mana nakkottu. An takkittiin tun waan isin isa gootan san yoo nan isin irraan kofalle mana kana keessatti an namnummaan qabu yaa dhamaatu. Achi teessee na arrabsita. Ni jira naaf ifaaxeen ni jira nu seete. Tamaam. Godoo seente bakkatti isin beeknu jijjiirattanii hoggaa as jenjanii har'a nu geessan nuti fiidiyoo maraa deemnee isin barbaanna nuti horii nuti meeshaa namni namarraa dalagu harka lafa jalaatiin deemee namarraa dalaga malee akka keessanii kanaa miti. Tamaam. Laakiin firran nu eegi. Akka isa qabde kanatti osoo inni jiru yoo na qabee si fannisne yoo na qabee sirra fannise si fannisee fincaan isin obaasan sanii miti fincaan keessa obaasa jirtanii an fincaan horii isin hin obaasne an namnummaan qabu mataa hin gadhaa laakiin gochi isin irra hojjetaa jirtan kun harka irratti isin deebi harka irratti yoo isin hin deebisne bi'iznillaa na gartan. Tamaam takkanaati daawwattootaa fi kabajata kiyya mee akkuma isin godhu jirtu Oromoo tiyya naas hin jajinaa isiis hin jajinaa waan ijaaf hin tolle waan dheegetitti hin tolle waan dhalee ilma namaatiif hin tolle dhiira fannisanii wayyaaneen taane isaan tikrootan taane isaan tamaam miknaannummaan itti Oromoon Oromoo akkasii fannistee ha fannistee Sinni gabrummaa itti fannifamnu san hafee jira baramma. Mikaanummaan fannisaa maaltu fideewu? Fannisaa maaltu fide? Hatame shaantaanis na harka jira koo fudhu jeen hin yaaddu malee dhagalaan. Namnummaa qabaatte dhuftee maa fudhanne shaantaan kee na harka jira. Ichi teessee kopheen namarra baatee daanyummaa kee nama agarsiisuu xaaxxaa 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 jetti ichi teesseeti dhaleetiin jiinka maarree jiinka Bakka tanaa gadi hin bahu kam. Asuman na fidde malee isa. Tamaam. Isni isin goone chaanaala ati achirra maru jirtu kana. Kiyyaas feetu hati feetu gubi feetu dhiisi. Oromoo dhagaa isiniif hin hima. Dandeessarra bultee saniifu imeela haaraa yoo lama viidiyoo yeroo muraasa daqiiqaa 7 moo 8 irra isinii kaayatiin jira irratti beeksisatiin jira barii sabaa kajaa'u imeela kiyya jala seenaa barii sabaa laalaadha iftuun achi isiniif deebitee jirti maaliif yaalii irratti dalagu jirti intalti kanaas akka feeti haa gootu iftuun nama imeela jala booluu miti jaarsa kiyya irraa hin haajaa qabu malee jaarsa kiyya baasee qobboowutis haa dhabamu iftuutuu biras haa dhabamtu chaanaala aariyaan banee jaarsa kiyyaa wajjin jiraadha. Gabaabduu dubbiiti. Akkanaati daawwattootaa fi kamoota kiyya imeeluma kana isinii beeksisuu fi ichi seenaa laala iftuu tuubii wajjala warri jirtan seenaa laala barii saba maaliif dorgommii godhu jirti intalti naa wajjin edaa asii naa faraan dandeenyee irra bulle imeela kiyyaa mana kanatti jechuu toora sa'aatii 8 immoo torbaa kana dandeessee irra bulte mokorri tamaam. Takkanaati inshaallah bismillah wanni caalaan ani isinirraa jaaladhu Oromoo tiyya du'aayii teessanii du'aahin na cinaa dhaabbadha aamin jechuu hin dadhabu na gargaaraan isin jaa gargaarsa biyya isin je'e gargaarsa kara biraa isin hin gaafanne du'aayii ilmi namaa kowa biraan dhaabbatu du'aayii yaadaa fi muraada keessan hunda rabbi siif haa guutu iftujii du'aayii naa godhaadha. Yaadaa fi waan isinitti tole hunda komantii irratti warreen keessaan dhuftanii na jajjabeessaa jirtanis jaarsa kee gonkuma yoo hidhamee siif baha ilmaan facaastee manarraa hin deemini ilmaan kee dhiistee hin deemin warreen jechaa na jajjabeessaa jirtan hedduu galatoomaa isin jagalanni keessan umrii isin haa dheeressu waan isin jiru takka hin qabu du'aayii naa godha akka ajaa'ibaatti inshaallah bismillah rabbi nagiyaa fi kheeriin walitti nu haa dachaasu nafaana turaan isin jaa daawwattootaa fi.